akam jirtu kabajamtota dawwatota matiwan resa media nagenyi kenya bakasin jirtan hundumat isinada kabusinin jen ega midian kenya risan akuma isin bektan kopi heddu bareda ta e gamada show isinif esa to rejira me amammo sagantawan tokko qofa miti sagantawan heddu sagantawan hawato namoni rabarachu dandan namoni rajijiramu dandan akasuma simmo odefanno ra argachu dandan addada isini qabanne yaachu daf qopi kenya tum rejira egan akarisa media ti har ammo qopi nuti qabanne sinif yaachu daf akasuma simmo kanaboda turban turbanin qopi nuti sinif esu daf yanu kessa Risa View podcast ti podcasti Risa View jedamu won imota addadarat kan mariyannu imota business irati imota hawasumarati imota insamoji wal qabatani fi akasuma simmo imota umfa barnota ojinilen wana dadda ojin wal qabatan dadda kafne jirenye ofi akamitin qajelfanne hala gari animmo namota ojinin hariro gari qabanne jiraachu dandeenya wantoota jedhan heddu ratti dubbanne akkasuma simmo keessummoota dhimmi kun isaan ilaallatu heddu isaanii affeerre isiniif dhiyeessuudhaaf qophii eegalledha egaa risaa miidiyaa maatii warri taatanii turtan hundumti keessan galata argadhaa ulfaadha isinii jenna ammas immoo qophii keenya kana warri ilaalaa jirtan kan miseensa risaa miidiyaa hin taane yookiin sabskiraayib gootanii miseensa keenya taatanii nu waliin hin jirre ammuma sabskiraayib gochuudhaan qophiilee kanaan booddee isiniif dhiyeessinuu fi akkasumas immoo gammadaa shoo daawwachuu dandeessu isiniin jenna egaa guyyaa har'aa qophii kanammoo qabannee kan isiniif dhiyaanne ani gammadaa olaanaati akkasumas immoo waa ellikoo halleluyaa tasfaa buraayyuu ana waliin jirti egaa sagantaan keenya akkasittiin jalqabee jira baga nagaan dhufte halleluyaa tas baga nagaanii itti gammada. Yaye ega sagantan kenya harra tokofan podcasting kenya kun ifatti jal qabusa ummataf beksu daf dufne dabalatan mo gafile addadas mo kafne waye hoji kenya gara fulratti hojjechu daf yanu wan murasa dawoto ta kenya ito ifagone eno akomat jette risavyu podcast harra launch gocha jira kan maran wal qabate mo gafi dagge fettoni fdawottoni kenya baro qaban janne yanne tokko tokko wal qafanne ibsasani fgona jechura sagantan kenya njel qaba kan fakkata ayye baye gari kanu man wal qabate gafi njel qaba maqada sin lenamni maqake amyonat risa media ke sejrate mbi njel jade yado garo halu man wal baro maqanke gutu enyuda maqanko gutuni gammadaa olaanaa kabbadaati maqaan koo hir'uun immoo gammadaa olaanaati gammadaa shoo yookaan immoo gammadaa shoo immoo maqaan koo masooti ishi hojii nama irratti bobbaatee jirtu maalla hojii akkamii irratti bobbaatee jirtu hojii nama irratti bobba'ee jiru hojii illee dhuma miidiyaa irratti bobba'ee jira egaa hojii ma miidiyaatti jirra garuu isa hojiiniin wal qabate hojii gorsa communicationii adda addaa taasisu akkasumas miidiyaa hawaasaa irratti hojiilee adda addaa hojjechuu biraandingii hojjechuu fi dookumentarii adda addaa produce gochuudha naannee hojii dhuma miidiyaa wajjin wal qabsiisuu fi wal qabatudha kan hojjechaa jira. Tole gaaffii mansiinsi gaafadhe kana deebiseen ofii koo deebisaatti fufa ani maqaan koo halleluyaa tasfaan jedhama hojiin ani hojjadhu immoo risaa miidiyaa keessattidha. So yeah kana da kan ko jechu e satti guddatte gammada ani kanen aladde nanno bene shangul gumus ke satti ko gurra chera mite achitin aladde garu umrin ko gara waga shaniyero to gara gudina walla gabaha ana jimma arjottimo barum sako akyachite egalechin achittan guddadde anga kutaku dalamattachu mattan baradde tole animmo magala ana qamte ittinalade guddadde achumattinis guddadde enyumati qabdu enyuma harra qabdu kana esatin argadde yokan akamtin horadde jette yadda enyuma namito ko qabachu dandau karaddaddatin ijara majede namana
garu rajala enyuman ke kan ijara mu mati ke rai mati gari ke satan alade gudde abanko si hojjata motum mati oge safayati hakima kanafi mati korati enyumani jalka ba kana nargade mati korati ergasi mo enyuman kanini ijara mu nanno hawasa nanno ke jurura ollara firarra ijarama egasimo nanno maybe ana ke sejirtu ke settisifi na namotu mananno ke jirani hiriya ke ra ijarama kasi ankos kanara fa gomiti anke o esa ijarama akumati jatte la jalka ba wanta nduma buuri kan ta o mati da mati ke setti gudatu ke setti ijarama inyumannama katikanaf matin ke setti alade gudadde ke sada amalan makabu enyuman makabu kana narga de jedin yada so anis mati baratan ke setin dala de gudade abanko fi hadi ko laman sani yubarso taturani katikanaf barumsa fi yadan qabo olka akato kan sanna godani san influence kan na godani acumaran mo mana barumsa ga fan galu acci ke setti sirio ta ko jin interactioning qabrati barso ta ko ratis ijara mira ergan gudade wodde mo ofiko ilalcha garagara qabaacha du fer kamata ko kante e kalari mata sa ka qabatu of gochu dande e rajade yada ofi makodan ifaji mata ko danis ilalcha ni develop goradi garagara haram ilalcha ra develop gote ilalcha hara eyi jachun andanda jachun ummatan ke satta derati nan furad akka jurut te e to juru garu wantota ci ke satti argamne wantota nan mi hawasin ke satti gudde discussing goni acknowledge wantan sanin goni bayisa ergani gudde bodde wantan inu ma ko goradde tinjira du baye te jira okay ni sadafa hojin ke jalqaba mali hojin ko jalqaba kuma ba ke fada ke barsi summa jirenya ke satti hojin ke jalqaba sun buura si te rajatte yadda baye nagar garera barsi sa ta eni hoji jalqabe high schooli je afur barsi sera ergasimo university rift valley wagato kum barsi se jira university le donfa kam bros barsi se jira part time idan garu dugadu bachu dafi jirenyi barsi summa wagato kofi je aja kas ani hojjede baye nagar garera je yada sababinsa barsi sa gafatatu dubisum sirra jirata barata ke barsi su dafi kitabo jinini hariro gari qabata dabalatanimmo inna gudda namaf ifsu namaf yadake ifsachu dandawun ba'i wan gudda da jide namana namni heddun yadasa ifsachu dandaw namni heddun yadasa namat himachu dandaw innikuni barsisuma rawan argamu jide en yada akkasuma simmo namagorsun namaf dandi ta u yalun ba'i ibba gudda na rangisera so amakani sibe kutti ani nama yadasa ifsachu fi jachonni tin hirranne da yokan jacha barbacha nama ndemne da like salpat sidu fajachoni wali wal simsisuni kun kanne du fe barsi background barsi summa kirada wal dubachun or dandetin dubachu dandetin jechota wanni kun kuni jolumma raka iswan ufunati fakata dabalatanimmo barsi su akasuma simmo dubisu rasi kan ufu jeden amana durbay en dubisanture amalle baye karababanne jirra so yero sana maani hanguma baye tidubiftu hanguma baye wani adada dubifte of raqabatu jechonille inargama jechon heddun kitaba ke sargam wanne tidubatu yada tidubatu heddun sa kitaba ke sargam altokotoko namonne yada kanala kuno kitaba ke zedamu ke sa fudate baluj okay wandu bise fudate jechura indubisu tanan imbeku tanan yada yun qabu jechura yadi sa hanquta jechura kana dubisun akasuma simmo of course barsisun immo mata satini namotaf ipsi tawante wansi gale karada dadala masadin ipsu qabda barsisa gafatatu baratto takef yokin immo sananta utanan dubisu ta ajechura kitabarra dubista ijolettimta ingalta ajechura kusun immo barsisu ta undando barsisumman sana ole wan hubatan karala makarasadi sababin sa barata kesa baratan dandetti garagara qaba tokofa
lama tak amu baratan dan deti garagara ko fotun tu ini sadarkat dihubatu garagara abat. IQ untuk udan dah. Wan ada dat factory ada dat abah curi dat kanaf baratan afisiro ibsitu aku mensanati lama sadi yakin cara ada dat yo ibsitu mana cara baratan ni cuma kofti beku yo kofadem te serit dia majid enamanu. Tole, ani midwife intre, na faya di raja di karaya tu faya igurati. Wan tu ta faya toko toko. Midwife in wara nama desi sumite. Wara nama desi sui. Kanafi. Hospital lagi daya na wakato kof midwife ite ujatira. Na faya di raka nanjat u. Nama fadet akata safa. Taksi ke setifa, yoki basi ke seti. Dom sifa mudate. Nama yang gar-gar tebek ta? Ergani midwife itu isi ila yadi kosero bayi maras na nasa nasa banjir fana kasih nak kunna membeku. Karu kafani. Akak mesti si bayi ada. Nampai. Yo, akak cerah nama karakter kita ini desis tu. Nama akak cerah ti karakter kita nama desu ni bayi bala orang dek. Bala cuma kaba. Nama cah sana ratus nama sa desis sufialu sana ratusi. Amma janda amiti gara mana ya lati nama ergul amali. Manage go tu ya doni karakter na nama muda tejalani bayi da ajar she da ajar tufis nama sa desis sufisi. So tu man argeyu attempt ngolu anak kasi. Garu badas nama kita tempe kuir kampi. Garu faya egurat wan toko toko. Aku general knowledge itu nama faya dia mawan tanah cik. Satu bapa rata toko toko. Kulkulnya egacu faya egacu. Exactly. Mawan tak kasirati. Baik dengki. Ini tanu jerinya ke kesatii. Ya rosana mawan tadi kufati aja tiada. Garu later in life mawan tabai opportunity si te mal tu jera. Yeron university ra ebifame. Garajal kabato ko akbarata university to kuti dur yuma kana ratis tuture no kama u mareje chu siritibano thordo food isurati by any yeroko siritim fayedam nenture ergani tira kabemo you know akasta un kabu je ergani tira kabe garawo gota umarati ergan kaye kaptin ko gari ol ka ujal kabeje chu. So tikod umafi barsisa university taani university motu mati ramadamura hafeje chura baye. So baye ngadde akamitam barsisa university tau anaf sila university tumure init uma kuno nama fannise university hafeje aman kesa galuture inisun hintane baye ngaddan ture yorundu. Akan nama duba hafeti. Akani nama gadita itu kuten yadan ture for so long time. Lama ta yerosanati karoriko oton wagang ko sodomni gutim PhD fak abad doktor aja ramu barbada wan. Doktor gemada wala nak kapada. Doktor gemada wala. Amal aja ramu nol. So sanara olun ko bayi nati agama ture feel go chandure. Garu border ra gafan ni kalatin jreni. Kara dadara gafan ofi karamata kora gafan deme bakani ofi yade hedusa gahu oh bagani rahafe bagani yerosa na barsi santa ini yokin university motumake santa kastika charame bagani no jetinje e akan yadu natasir tariyati wana kasi kabda eye kabanis gafan kuta kudalama kormata furade. Kapten ko, kapten bayi expectun gune la kanan argat. Fakinya f Inggris, nanti bisa jadi na yadan tu, so domination argat Inggris pada bahasa. Nanggali, akam tak kastawu nanti, erosan itu nanggali tu, so cara nangkabu advertisement itu ko be, nan hamlin face tulad hospital jad amurati, isa korame midwife itu utri. Doktorin tak jadi jaya jutri firo erap jatuh. Aci gafani midwife barat jual kabu garu. I knew instantly wakam itu kuyum baran ni midwife itu akan imbarban ni kanam bari. Midwife itu akan ingkam ni kanam bari. So firo barat jatuh for the 4 years. Reason tunggal anturif midwife barat juko malif number sisani askesa anabasani jalan turim mati koranis.
كفلاني تونا برسيساني دكتوري آيات فاتونا كشاني كفلاني جلي فان باين قدن توري سو يرو سنتي أكا كفاتي توان تنلالي رمي دواي في برتشوكو أما غرو يرغا دربي بود ديغا فنتا إيلالو توكوفا أما سايكولوجين برتشاجرا ديغري كولا مفا itoni midwife in barannete ti course psychology counseling psychology jaram sana course in baye jalade jirenyko to kara kanade mi gari da jadi murte se sana argudi sunan danda antri so amma ka opportunity ti nan lala gaf gaf ya mase ya amnat fully convinced 100% convinced di mi ti garu akka kufati akka niro sana lala turi ti la in lalu ammar baye kadisi sa But you know, it is 8 years later. Yeah. Guya ke kesa yeronati gamachisa adajatu sakamna. Gana ma bari e amma diuti yeron ni baye ti gamachu sakam. Gana ma. Malif. Riba ka ukon gamada. Fayyata e ka uko. Gamadan dudi susatif. يرونك أمم إجيكو أرجع راتشوسا هركيكو جتشاجي راتشوسا you know I'm thankful to you by إن غلطة فتواك أيها السبيكرز نمني هدون أنا موجيني ناكو معا مدارا فني غنما جراكا وكان هنرجعني نما هدوت وجر إذا كان في غنما يروني أولكو غمتشو أني أرجعتوني قدان إذا ناقاتا وكو غيان دبلتا ناكن نموسا غافن يادت وفي hubaddu bayin natti tola waqayyo nusgalatifat galatifanna kisa namada debi wala jachurati e bayin namagalatifat rajrinyaf bayin galatifat wanar gadde tikoti dangalatifat da wanar gadde guddati dangalatifat da akan sin jiraachu ko tun dangalatifat jiraachun ko yu bayin adiba ani nama adda mali ta en jiraacha kan juru yu nangalu kanaf waqayyo yo namagargare male bahani galu rafani ka onin dandam wantef ini jal kaba jiraachun kese dinqisi su kaba baye dinqisi fanna gudda adin ka ribara ergasi bodde wan waqayyo jirenya ke setti si godu hiddun sa si gammachi sa na ba jolleti e jolle ko gafan nargu baye engalate fadda akamitin kun ta udande akamitini sadarka kan range jire ofi ko yuga fan yadaddu by engalate fadda wanan qabu hundumatti dangale wanan qabnetti bayenar wanan qabne yoni san qabutti galate fadde wanan qabne kan argachu dandawun be kawantef balbali harragana mada bilbila ko rati application motivation jarun qaba kootin harrana dufe kana ujju wal fakkata balbali opportunity yokan balbali milkaina galate fanna da jada noga na akka kanatti jiraata jechurinya ke baye gari 100% ibbatukko adanat ke satti guddatte adan hoji tau danda adanitti mati ke satti jiraatan tau danda adaniat ke satti guddatte garo ibba kam sirattu day to day life ke ratti to baye o mamale indandesu is indandam kanan gudin kanan tukin jedama harkisi dama akati oljette demne godama da kan guddanne kuni haka indandesu asin bawni dandamu you know isi wambrahaf wanu matitiko tabu mama you know anar ajole ko cycle bitte to konto konsanya ko fanin barbad malifi ofun dandesu jedama dirqi dan o kanne ganda ke satti akana minu nargin awarra kenya tun maati kenya ko fatun te ini maati na mabralle gale yonu arge timenu tumsi sajenne maati na mabralle bakanne bosoname ka ke satti baranne cycle ofun wan guddasmiti wan badisa sikabunjuru tekniki wayi tokko nammi tokko itin sosocho baru kanu akka cubbut akka wanin dandamnet ar itti adabamne maljenne te kane kuddanne kanaf adan sun baye ibasiranu kubbakatin tabannet easy jedama gafati wan hara yaluf jettu sagalin jirujira baye jira easy dandesu
ستروفا فلاش باكي كابا إنه فاني تكو أنتكو مانجرو مندي دمالي وجهسا أوتو أكو وجه سدوبا جروتي في لفاقاتي ما ديمته بكتو كيوجي سري بيمندس بايو الفاتا يبغو دعو On the positive side, more value nuke satti ka ujramti hawas nuke satti gudani fakinya fi wali wa wali hiru manana masabra kesa akuma ofit tilalani jrenya wali wali gala jrachu sarimiti kana kana tinamantu malif wali hiru atakastin jrachu garu eh atakastin jrachu nama sharing it na mama nuranna well in still ske satte goleda my near to tokoma amali na biya kana jiru yero baye hinyan na sinjera yoti tole jede to nam harka sense senya chutune egale yokin imbosa yokin sit daga muzana sababinsa you know nam biya kana duga dubachu daf na biya kambrara value ni nikabu kesa tokko walin jirenya walinya chu walin dugu wal gargarun kuni wan gudda jeden aman kun wan ma dugar bachu daf appreciate ta utra jiratu garu hata umale mal nuti umera rakko hiyuma share yakagun isala lakat topsin wal topsin tu walti ofsu male akkamitti rakko ngun nuti fere ke sabana jenne kanuti yanu wan ba inu gudun kam kanaf ani tsallise gafa yadu oto ada kasin kamnote yu kana jala guddachu dandeenye turela ta jereen individualistiki tutaneti e ka guddata ofisati namisi gargaru njiru ta amara koma ni maljedama kesuma hawasa kakenya kana kesatti namni to ko duresa ta nani fira yesa kudan wanqabuf yesa kudato kofata adebe oto fira satti hiru jechara kanaf namminni kan immonni gargaramu inojjitu innimmo walballesu taajechu akasto natimulata sure qarramo hojitti amanta qarranni injuru tasuma worrajadan keesada na wantun dumtu hojidan argama dafqan argama worrajadan keesamo qarranni jirinya namajjiru danda nammi qarra masajira ta qarra mashi akastate worrajadan keesamo worra lamansani lamansa do tokkot godan ilalan keesa jirta namni qarran jiratu نمي جرّا هنجراتو جرّا هنجراتو وجّتي جراتنام يو أتي مو هو جوّتو يلقبدي يو أتي تتافت مو جراتو غراكيرو جرّا وانتي جرّا مجرا الدنيار opportunity or luck يتون دينا نمي جرّا سانا جالا opportunity تنام وا هو جوّتو دندو وا أرغتو دندوني نمو هو جوّتو نمو كاكيف نمو nama sereesa rabu e gadi ba udande if ala kana jirawante sere renjiru qarraadan no fame lotari yudamme kute nama gadi baye lotari nami chananne surra dake mure debi udamale akkasumatti lotari manumatti dufe hallelujah qarranshe kana jire manatti nama bo jiranjiru so tatafi barbaada wonnu hoji barbaada tatafi barbaada walcalu danda wanninu tigonu walcalu danda yalinu tigonu walcalu danda garu inni guddan hoji qarrad anjira me manatti ciisame wanti dufamu jiru fakenya tokkon sitti bi UAE yokin Dubai qarradan waqayyo gazi umama kenne fijira qarrata udanda yokin namonna citti dalatan bakka gazi injiru wanjiranif carromu dandau gazin sulla fajala thaye garu namoni sun duromu dandani yokin namni mallaka kabu yokin motumman sani yade carra biya kana kesejiru gar hojiti jiru qamna jide yo jijire itin guddatama isana kas godan motumman sani I think Sheikh Zayed or somebody Al Maktoum kanjaram carra bi sun qabdu arge biyu kun moyo akastim fufte hiyuma andumna kanaf qarra kana bafne akasgone ummata kenya guddifne tourismi gone mal gone wana dunyan qabdu gone biya kana guddisne biya bagashan tamadura darafi da kuturte
har agaru adunya hundumtu hawe isane achi mana bitata namni achi jirachu hawa lifestyle toku manir arichi jira garu hojjetan medu topya ke sosio fratte bakabayetti arra gudda jira la forqi baye jira tantalami jira gazini boba umaman matasa jira je malgo da kabannetenye yoretti no jennute halkani guriya yoretti amanute charichi dufe gazin manakeenye tokkotin senu warqin sun bakkasana baye dufe harka kenye rattin senu warqin tokko yokin fay tokko dufe harka kenye tisenu daf hoji baye kesa darbaychura kanaf charra da wanti jidan tokko injuru itti fakkata namatti waanati carromte itti fakkata waanati damate nargan wanta ef waanati carromte itti fakkata carromu wanti jidan injuru akakotti play atamaka akana galit jechura neti jacha jirtu kuni carran roli tabatu qaba ekara hoji kesatti percentage ni gati eh akasere na wana yaw hoji du wada dimiti du wanta wonndum to biya kar hojin percentage sagalta mission carran percentage je na wana carran ti konjirachu danda carra jiru sanatti fakenya harka fi milla gutu qabachun carra da bar eyi sigale ototi carra kanatti fayedami nemo nam harka fi millan qamnetu hojime qojete jirenye si calu jirata wan kanaratti gafata asabtu kanan si dago tokko example do ti baratti tokko ti kenami nikke yoju wal qabate tu share gote neti tola ya isuma amma isuman sinjira ati harka fi milla qabda nikmo harkas milla sinqaf harkas milla sinqaf kubatin orratu tikko tokko qabalu karra niki jirenye si cala jirata jirenye ana cala jirata war harka gutu qabun luka gutu qab everything war gutu qab dubbichi dubbi carra argachumti dubbi wanu kenname bekhani itijirachuti nik harkisa tokko injuru luktisa injuru qobati ko tokko qaba kananu jirachu nan danda jere amane abu mako kana qamu magutu tawu abu ko kana yu carratin jijira jere jijir gorikan sila kararata aitin kadata qama mi damada ani homan dindandau anaf kunna fi malu jere yada nik wan dinqisisa adunya kana nan danda amne jere amane heddu gor bishani tindak bishan arkanda kama lukanda kama akas godama something you know garu kuvitti sana tokoni bishanda ka I don't know wanta adunya kana ratti hindanda amne dusa jolle qaba jolle sadiqa hada mana qaba jirenya adunya kana ratti namni jiraatu haw hundu masaqaba adunya kana hiddu deme dawater nanne ilaler namota kuma ta fa million ta fuldur abati barsi sajira ofis jiraachi sajira namotettis abdi horajira carran ni qabu qama dabu sana carran sakani carra sakani fimmo miida mayokini record hata ugaru akkatatti wansan nunuti hubannu damale wanti guddan miida makenye yokin rakko kenye yokin dandetti kenye yokin barumsa kenye miti jede na manan tv show ati jallettu male gammada show gammadasho waye gammadasho namota ordopto tarisa media faramiti garu wanto kolama nunjatta ya gammadasho akumati jette tv show anijalle do tv show gosota dadda tujuru show ni adunya kanara gar isan kesa warena ka late night show jedaman kananjalle da TV show am gamada show niskan rafudatame adunya late night show jiranni heddo sani rati kan fudanne TV show kun mo chalansa akka interview TV onni warkan godaniyo sanatontain baye bashannan sisa baye gaddi sitqo wahanta e akko warbadanitti na magafachu nammi dufe gafatamu simmo ofirabu e gammade gafatame akagalu iratto jochu akasumas gemi addadani qabata gara fulurat gemi addadani qabata akasumas immo
مالي باندي متاساني كباتا مور بشنن سي سالن كون بجكو بشنن رتي تي فنا غودا غوتو داني كان حجتهم لاجول كناف تي فيليا كاسيني هوردوفا كيسما ورين بي علاجرن ورين كسكسيتي جيتو كينيا سسما رافدتامي يا اسكيست كان كوس غمتا شو دا تي سيغرو انجرو فكنت لكي جان كودا كيساقو فستو دندا باياز جتي ام ناشور غرو كانوم تنمي بناتي تا الىلو دندو سغنتا تي في كي سجراتن كي سان جلكبا غمدا شو دا جدي جا يادوفدا سو يا كندا بونامو شاي جالتا اني بونن جالتا تودو بنو سبونسر كينيا جلكباس ميجو كوفي دا يا سبونسرين كينيا جلكبا ميجو كوفي دا ميجو كوفي بونا بيا كينيا كانا هالاغاري ان كوبيساني اكاني داكاني غبا الدنيا تي في ديسو داف كوباني جيرو اكسما سمو مالي دريمس قلاتيمو سوقيتي نمني اكي test gochu into yokini dan amudan do spana nijiru so ani bunan jalla da bunuman duga buni ba yes na american su natito la male ba yes na american su uges na rafawan tebiju ugde rafta tibuna eyi anani sakuma kana riba fana da wi badanan je ko satin barbade tiron barbade tibuna lugunan danda uju ko fini mo testi ba yena matito luka bajate yero barbade ni coverin sas gari da faisoi ba yi bare da ni ya ቆዳንታስ ነመቲን ገነማ ከሰ ዶካ ነው ወርካ ነመቲ ገነማ አካን ገነሚን ትጀተ ጭፋሜናን ጭፋምናን ጭፋዳ ጭፋዳ ያ ሶቱ መጀተካ ከሰው ከ ያ ኮንኮላታ ሳኒፋ ከሰ ካተኒ ዲሙፍ በዳ ያ ረህዱ ቼካዌ ዮኪን ካነምኒ ፍራቴ ዲም ዋን ተፍ ከም ሆጀተኒ ዋን ጋሪ ደጀነ ድሪኒ አብጁኮ ካናዳ ድሪም ላይፍ አፋኑ ረሞዳን ሂ ካንሰ ዳይሬክት ትራንስሌሽን ይጃን ከምኒፍዳ አብጁን ጅሪኛን አብጁቲ ያዱ ዮካን ጅሪኛን ጅራቹ በርባዱ ጀቴ ያዱ ጅራቻ ጅርታን ካፊ ጀልከባዳ ንለፍ መፋሞ አከም ንጅሪኝሱን ጅሪኛ አብጁኬቲ ጅሪኛ አብጁ ዳኒ ቀቡ ጅራቻን ጅሩ ገሩ ጅራቹን በርባዳ ጅረኛ ሰነ ጅራቹን በርባዳ ጅረኝ ሱነ ከመዮ ጀተሞ ባይ ኡልፋ ተጅረኝቺ ኡልፍንዛ ጅረኛ ነትጭመይቶን ደይኒ ባይ እነ በሸነን ሲሴ ነት ኡልፋ ተጅረኝቺ ነን አርጋዋን እንቴ ጅረኛ ጅራቹ በርባዱ ሰነ አርጋን ጅራ ኢማጂን ጎዳ ቀልቢ ኪ የከሰቲ ያዳን ጅራ nan yero hunduma wa number badu number rifada nambeka konkolata ofu nambeka range rover je dama bekta mitis na fundurata ofisi kenyati ofisi ko fundurata mobile ko kesajira social media isa ujiwal kabate jiran hunduma na nodofa modeli jiru nambeka nambeka ichu harana tinta uga hodu namni bay eni jirenya abju samiti jirenya ajiratu yu ma sadarka mali rakajiru kuban qabu kuni wan addamiti garu homara kuni jiru yo yadde yo akasanati yadde yadu sirajirata mananiti galu nambeka manajolenko kesak galan nambeka maniko mansion jiru beta mansion ga fasanjelen nanaga yo minfa isani yube ko jolenko yube ko mansion ida gudada wan hunduma kan kabu swimming pool mata sa kan kabu baka taba jolle mata sa kan kabu kongolata didda masudda kan dabu dandu karamitra kuma shani hanga kuma kudani ratti kan hunde fam way kan techi fame jiru mana baye guddada jechuda manichi guddada guddina sarra kanafe kesa satti wan hunduma kan of kesa kabu da jimi kan kabu cinema kan kabu bedroom heddu kan kabu አርጋንጅራጋ ስቱዲዮ ከመዳ ሾፍተው ሪሳቪ ፖድካስት ይፋፍተው ቀባ ኦ ማነትምቲኒ እኔ አብጁ ብራቲ አብጁን ኮን ጉዳኒ ግድጉላ
miidiyaa fi leenjii guddaa qabaachuudha waan ta'eef innimmoo giddugalli suni daarii bishaanii irratti yookiin immoo haroo irratti maybe haroo bishooftuu ta'uu danda'a haroo biraa ta'uu danda'a daarii haroo irratti waan ta'eef inni haroo sanarratti istuudiyoowwan garaa garaa kan qabu giddugala leenjii garaa garaa kan qabu akkasumas immoo galma gurguddaa kan qabu bakka tapha adda addaa kan qabu dormitarii adda addaa kan qabu namni adda addaa dhufee keessatti leenjii kan fudhatu yoo of dhaggeeffachuu barbaade dhufee of dhaggeeffatee waliin ofiisaa waliin walga'ii geggeeffatee dhuunfaa isaatiin bakka itti boqotee bakka cal'isaa kan ta'edha. Akkasumas immoo miidiyaadhaaf hojii miidiyaadhaaf immoo kan tolu bakka babbareedaa hedduu kan qabuu fi istuudiyoo sadarkaa isaa eeggatee qaba. Sa'aatii 24 tamsaasuuf waan deemnuuf Risaa Miidiyaa inni kan mataa isaatii of eeggattee kophaatti waan jiruuf mana koo fi isaarraa adda addummaa qaba jechuudha. Tole, jireenyi abjuu kootii kan koo yeroo baay'ee kan xiyyeeffatu dhukkuba sammuu wajjin waanta wal qabate. Dhukkuba sammuu wajjin kan wal qabate tun ta'in kan kee kan mataa kee kan halleluyyaa maali? Kan halleluyyaa addunyaatti dhukkubi sammuu akka amma jiru kana keessatti hin jiraanne jechuun ilaalcha namni dhukkuba sammuuf qabu akka amma jiru kana keessatti akka ilaalcha namni dhukkuba sammuuf qabu akka amma jiru kana kan hin taane jechuudha. Addunyaa akkasii uumu. Fakkeenyaaf amma namni tokko yoo sammuun isaa dhukkubeen biyya keenyatti wanta ofiisaa ofitti fide yookaan abaarsaan isaa ta'uu yookaan ofiisaa balleessaa mataasaadhaan ofitti fide jedhamee yaadama. So tiriita danda'u akka nama lapheesaa dhukkubsatee kaleessaa dhukkubsatee affeekshinii jaalala namoota kaan namoota bakkee miti namoota naannoo isaa jiran irraatiin argatu tiriitmentiin isaas sanuma hordofaa jechuudha. Akka biyyaatti hospitaala tokko duwwaa qabna Amaanuweel hospitaal kan jedhamu dhukkuba sammuu irratti kan hojjetu. So addunyaa sana geeddarudha abjuun kun guddaan ijoo. Namoota dhibee sammuun qabamanii bantamu akkamittiin hojjechuu barbaadde? Eeyyee, awareness creation irratti tun hojjedheen irra caalaa jaalladha. Banuunsaa irratti tun taane ani saayikooloojiin barachaa jira jaateef inni waanta na eeyyamunatti hin fakkaatu laayisensii gaafata jaateef sana banuun. Bakkoon hin jiru laayisensii nama biraanis. Laayisensii nama biraadha. Abjuu haaraadha. Garuu inni jalqabaa awareness isaa create jechuun barbaadde. Kanaaf miidiyaa irratti hojjechuun barbaadde. Exactly. Kanaaf shoo dhibee sammuu wajjin wal qabatee yeroo dhiyootti hin qabaatte jennee. Abjuu haaraadha kunis. Kanaaf dhaggeeffattoonni Risaa Miidiyaa yeroo dhiyootti dhibee sammuu wajjiniin shoo wal qabatu namoota xiin sammuu garaa garaa irratti hojjetan. Sababiinsaa amma dhiyoo kana argaa jirra miti amma ijoolleen hedduun dargaggeessi hedduun of ajjeesaa jiru jedhamee miidiyaa hawaasaa kanarra deema. Of ajjeesuun kun immoo calliseedhuma namni maaksimam kan inni jaallatu lubbuu isaati. Lubbuu isaa callisee dabarsuu irra hin jiraatu. Garuu maaliif of dabarsee kennaa jira yoo jettee? Depression. Dhukkuba gaddaa yookaan gadda jabaa gaddi fagoo namni kan namaa naa hubachuu hin danda'u jedhee kan yaadu hedduu gaafa waan qabaatuuf biyyoota Ameerikaa Awurooppaa hedduu keessatti suicide yookiin of ajjeesuun baay'eedhuma amaleeffamaadha. Sababiin isaa depressionii guddaa waan qabaniif kun biyya kanattis akkuma guddinni keenya deemaa deemu hanguma jiree qaala'insa jireenyaa wajjin wal qabatee waan hedduun dhufaa jira waan ta'eef of ajjeesuun kunis jira. Anamma kaleessa miidiyaa hawaasaa irratti kan arge tokko mucaa wayii tokko naannoo qeeraa jedhamu kanatti barattuu yuunivarsiitii kan turte karaatti baatee jirti bakka biraa baratti turte amma akka maraachuu taate karaatti baate. So kun kuni. Kana hojii wal qabate egaa hojii guddaa fi hojii bal'aa uummata keenya baraaruu danda'u akka hojjettu abdii sirraa qabna. Galatooma. Risaaviyuu poodkaastii jalqabuun maaliif barbaachise? Risaaviyuu poodkaastii jalqabuun kan barbaachisu inni guddaan ani baay'ee personaali yoo akka dhuunfaatti reediyoo baay'een jaalladha. Nama yeroo jalqabaatiifis hojii ani miidiyaa hojii wal qabsiisee hojjedhe hojii reediyooti sagantaa ifa baas aartii oromoo jedhamuun qaban ture
obeenirra dur FM obeenirra so radio jiwwal qabate baaye jaalala radio daf qabu wanta efi amammo yero hammayya kana kesetti radio station mata ke yokin bufata radio mata ke leyo dafde karatitti ni erga wani addu kam ummata biranga hudande su kara podcastiti podcastin sila sagale qofan kan dagamu nutimmo media matan kenya mo calatti wan video dafi wan kana kana darbu wanta ef malifi gama video dan finnu jenne jalkamne kanaf isara dufe yada won addada ummata ke sajiran hawasa ke sajiran heddu sani dubbachu wanan barbadu raha so wanan barbadu gara podcast itofe atomal jetta kamitti yada podcasting jalatta tes jalala podcasti guddo ani podcasti part of my daily routine ida yero baye yero era yonjechu badiyu guya ko kesatti yero murasa podcasti dagifachu dan dabarsa podcasti biya ala jrani chula risavyun podcasti afanero mujal kabada so experience sharing baye jirachiratti yado ta baye gurguddo ta antu namota experti ta an want charatti wan mani wan has of sisanif iddo tokkoti wan ta balla argachun indanda ma jechula podcasti ratti fakkenya risavyu podcasti ratti harayo wolo jinin hasata sisni bormo nam artike sajuru garabra bor namatin samu ke sajuru namadadda wamni ja hasuf sisnuf podcasti kinga bukena mirfi wanta bal arkata jechula at the same time am snapshoti wanta koyo kanmo wanta deqa shani wanta deqa kudani duba jantanif yaje tokos gadi fageñan discuss ratti ta jechula kanaf ummata oromof part of their daily routine akato how we wanta nqabuf gafatiya ta kana castu I was excited about it by netitoletor at ibaketinis tau ike gutu dafisi atisi dingisi fatu jeshiti anisi jeshiti ba enjalada so walumatti sila akka kenyetti wan dagyawu qamnu heddu akkata inni lamata podcasting by insab video retotonte ini sagale audio retti yefatawante namonni biyota alafa jiran heddu nisani oji sani ojicha konkolata konkolachi sawana dadagocha akkasani sagale qofafa dagyefatani fimmo platformi podcasti youtube kenyeretti sagale dan qofa simfena video dan simfena lachu namni dagyefachu danda ajechu exactly inni gara brani kan maaju wal qabate erga mal jedu dabarsu arba da risavi podcast risavi view podcast chaala satti personal development jirenyo ofi guddisu fi kara jirenyo ofi be kan jiraachu fi akasuma simmo well being why imadum fa jirenyo ofi ratti wanta tiyefate lifestyle ta udanda akata hoji ta udanda akata business itin egalen ta udanda wana dadda kan ratti wan umfa sani akasan yada dabar fatan wan barbanu fi namne heddun kana rayo dufe erga won gurguddo akasi dagawu tirajirata so more of contenting kenyo kin erga non dabar su dande nyu heddunisa wan personal development fi wellbeing irratti kan tiyefata godde fi akasmas lifestyle and business worin kana ratti focusi gone hojjechu dafiyanna nanne media oromotif yokinmu dawotto taf dagifatto ta qamnuf wan mumrasa kesa kasan ira gamadani fitti bashannan qopesu 50 ya gafinoni harra wol baruf qopesni kana fakkata insighti gari ken iraf jerin abdi gudda qaba gafin kun like snapshot edamali in detail wantanun gochu yadnu yokan wantanun esu yadnu miti garu karafun duratti woli ojinistee namota garabra afirre yadaga difagota an discussing gona risavi podcast iratti so ankanen jada wanjetu wan tebeltu garabra yokan galatomi sponsor risaganta kenya harra miju coffee heddu sangalate fanna hoji kenya ko jennuf nu gargara ni juro kanaf gara fulurati siga kopestuni saganta kana de haleluya tasfa burayu akuma ifsite ana ojininisi yado tadaddawa darganne de bine hasofna akasmas ke su motabrolle itti afera podcasting kun cala takka guddatu namne heddun wan heddu rabarate jirenya sakka geggefatu fi isani fdamna ega kabajamtota dawottota podcasti risavio
episode kenya jalqaba podcasting kenya malakate fi wain unfa kenya ra egal lejira gara fulratimo qopile gara gara saganta kanajala hiddu isin hawachu dendo hiddu sane sini qabanne diachuraf yadak amna hanga tumura qopi kenya tinwalin wan turtanif galatoma sinin jenna aganuma galatoma